बगा जा वो लगर भाई ये नमस हो रहा अच्छा बायोलिन के सन और जिफ्तान कुनी इरोन अलत बोसोना के सतुर्तन सो अनर्रा अकनत तीन कप्सो के सनी गुड्डे वरी गम इसिम बाफ थनी जुराते ammo kabajamee isin fuuldura dhaabbachuun baay'ee natti ulfaata galatooma isiniin jechuun gargaara. Jalqabatti Dr. Asfaawufaa waa jalqabanii turan yaa guddicha guddaa baatuu kan jedhu walaloo kana eebila 15 bara 2017 halkan walakkaan barreesse mee xiqqoo isheen duraa isiniif dubbisa. Yaa guddicha guddaa baatuu yaa asa galma dhugaaf kaatu jooraa biyyaa anaa nyaatu imalaa karaa sodaachisaa yabbaa madaaf godaannisaa baataa waadaa aabboof aayyoo miila xiiqii miila kaayyoo ijaan arguuf bakka seenaa faana keetiin laga ceenaa gaafa ongee gaafa qorraa barruu keetiin gaara qorraa daandii dheeraa boraaf gannaa ati jirtaaf tarkaanfannaa ilkee qoraattii qara gobaa waraanamtee dhiiga cobaa inuma deemta ga'uuf galmaa bakka xiiqii bakka qalmaa bakka dheebuu bara kumaa bakka faajjii bakka gumaa dabqillee sirraa coccobu ushururuun sin sossobu qullaa taatus dhaba daartee sin naaffistu diinna baartee baataa waadaa aabboo faayyoo miila xiiqii miila kaayyoo hidhaa keessa lootuu teessuu abdii kutachuun dandeessu sosochootee dhidhiittattaa ni hidhatta ni miidhattaa dhiiga keetiin karaa dhiqxaa galma kaayyootachisiqxaa dhibee sabaaf si dhukkuba afurri kee dachee guba eelaa baattee otoo argantu bakka kosiitti hin argamtu bakkaan ga'uuf kakuu qaataa si ukkaamsunuma kaataa si kuffiisunuma baata namni dhaqeef gabaan dhaqxu ala laaltee karaan maqxu fuuldurri kee dhagaas ta'u tarkaanfiin kee hin daanga'u mixiin boqoftee akka arbaa si dhoowwituus karaa darbaa yoom gajjettee lafaa kaastaa irra jettee badduu baastaa. Kitaabni kun miila kaayyoo jedha mata dureen isaa bitachuu yoo barbaaddan ana bira argachuu dandeessu isa afe isinumti dubbisaa amma gara walaloo koo isin dabarsaa walaloon amma isiniif dubbisuuf jedhu kana sagantaa eengaddaafan qopheessee garuu. Sagantaan jajjabni waan turee fi achirratti wantoonni darbuu qaban waan baay'atanii fi kan koo ireen akka bultu taate kanaaf tarii yoomessi asirra jiru yoo waan guyyaa sanaatiin wal fakkaate na of kolchaan jedha isuma isiniif dubbisa mee takka amilee. Akkas goonee bira teenya gaa jette maraatuun mana gubde. Ilaamee yaa jarana qilleensi baala raasa malee irraasu hundee warri fagoon ilaalle warri qalbiin cagaddi hin bari'u seeteetu kan bulee dhaamuuf jiru dungoo ormaaf sagaddi inni kaayyoo dhugaa baatu immoo gidiraaf rakkoo obsee bakka yaade qaqqaba dhiiga oromummaa cobsee urrii fuullee dhaabatuun tulluu guddaanse inaa bishaan si nyaachuu wayya malee riqicha diinni ijaareen gamattachi hin ce'inaa argineerra arguuf jirra maal akka fiddu barri. Arginee rarguuf jirra maal akka fiddu barri umurii dheerattullee dhugaan kuffiistu darri kaleessa dirree irratti yommuu reeffalmaan keenyaa bineensi yaa'ee nyaatu guyyaa akka irraa kana dhiyootti waan arginu hin fakkaatu yoom duuna yoom hidhamnaaf dabaree eeggachaa baane waaqaaf lafaaf safuudha kunoo har'a baa'uu wajjin finfinnee keessa yaa'ani. Yaa lammii koo. Yaa warra wajjin duunee yaa warra wajjin cabnee yaa warra otuu qabnu waan baay'ee wajjin dhabnee yaa warra gabrummaa jibba gidirfamuu filannee yaa warra lafee keenyaan daandii dhugaa cirannee lammii koo gaafa xiiqii lammii gaafa mararree baga guyyaan kun dhufte baga jaawwal agarree. Guyyattiin har'aa kun kan utaallee gammannu araaba oromoo baanne umurii keenya keessatti ni dhufti jennee yaanne. Dubbachuuf natti ulfaate jechas nan dhabe oomaa waaqatti aansitanii warri kanaan nu geessan ulfaadhaa galatoomaa. Galatoomaa wareegamtoonni lubbuu keessan laattanii bilisummaa nu nyaachisuuf warri biyyoo nyaattanii galatoomaa ooggantoonni
umurii bara keessan qabsootti war eegdanii kaayyoo Oromoo ganamaa warri dhiigaan eegdanii yoo barriif namni darbeillee qabdu seenaan dabarree gaafa nu dhalannu iyyuu isin qabsootti jirtu kanuma sin agarre. Otuu akka nama tokkootti maatiif ijoollee wajjin daldaltanii qorattanii jiraachuu dandeessanii Oromoo bilisoomsuuf gammoojjii onaa keessa bara meeqa teessanii yommuu guyyaa walakkaa alaabaa dhiigaan bitamne diina fuuldura dhaabnu galatoomaa isiniin jechuu malee kan biraa jecha hin qabnu. Galatoom yaa woboo, woboo leenca daggalaa, goonni injifachuu ba'e duruu injifatee gala. Waan nyaattee dhugdu dhabdee yoo bultellee agabuu hin sodaanne hin baqanne warra reef humna qabu takka dafqa gootummaa takka dhiigaan of jiistee bineensa wajjin jiraachaa Oromoo kabachiistee. Galatoomiyaa qarree, galatoomiyaa qeerroo, qeerroo gaachana uummataa kan hidhaaf ajjeechaadhaaf gadi hin qabanne mataa lubbuu tokkittii keerra bilisummaa filattee xiiqiidhaan harka duwwaa qawwee dura dhaabbatte otuu si ajjeesanii otuu si gidirsanii qabsoo dhugaan finiinaa hin ta'u jettee diddee karooraaf kaayyoo diinaa kan bakkatti galchite aadannaa warra roorroo riqicha bilisummaa galatoomiyaa qeerroo. Galatoomaa hundinuu waanuma dandeessaniin fala dhugaa faltanii guyyaa akkasii akka garruuf kan aarsaa kaffaltanii atimmoo yaa diinaa yaa dhinaaftu yaa warra ajjeestee bartee yaa warra nyaattee bartee yaa warra saamtee bartee arra meerreessa jirta boolla maaliitti galtee. Waggaa lama fuulduraa hiriira nagaa baanaan asitti nu garafte dullaa gaafasii sanarra fiddeen dhuftuu maaf hafte. Gaafa qawweef ulee baattu gootan turre ati maali? Muka yaabbattees ta'u mee as ba'ii nu ilaali. Bulguu nama nyaataa jechuudhaan maqaa isaa jijjiirte abaawoo ati balleessuuf bara meeqa micciirte? Innati waa'ee isaatiif dhaloota meeqaatama boolla du'aa seensite isa kan qaama cirtee isa kan maseensite? Diina uummataa fakkeessuuf fiilmii meeqa hojjettee abaa'oon cadeera badeera du'eera innati jette? Innati abjuu keetiin saanduqaan martee martee keesse boolla walakkaa innoo kunoo as jira meeqottu laali takka? Kottuun jedhe kaa kottumaaf akka durii hin taane bakka baa'oon jiru natti maa jettee xinnaa fi guddaa Oromoo fannisteeree baan baane? Innati dur dukkanaan arguudhaaf lafa kottu arra ifa guyyaadhaan addana jiraa kottu? Dhibbaa fi kumaatamaan otuu hiriirtee yaatu taankii fi matarayyasiis otuu hidhattee baattu alaala dhaabachuudhaan dhaquu sodaattee bira wobootti bosona isaa abiddaan gubaa turtes kunoo biyyuma isaa jira. Yoo barbaadde karaa mirgaa barbaaddes karaa bitaa callisii magabba'i amma akkuma gabbaatee nabaa wadhuma argita. Shira lafa jalaatiin dhaabitti nu gurgurtee atillee finfinnee keenya maaster pilaanii keetiin nurraa fudhachuuf turte. Cooba dhiigaaf lubbuudhaan daangaa biyya isaa eegee hin taane egaa maal gootaa Oromoon koo xiiqiidhaan of kennee of wareege. Arras warri mataan si dhukkubu warri garaan si wokokumeetti yaadi yaatiru dhimma finfinnee irratti si'achi qoosaan tokko Oromoo bira hin jiru. Jaalalaan wayya jennee malee kan obsaan hunda baannu qawwee iyyuu moonee as geenye dhagaaf wacan sodaannu galatooma. Galee mataa kanayii dhaabbadhaan asii baddaa baaloo.